السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيجا دعوة توتك يا خبجة موجالة تمو إيجا غيار آي شورا فيديو غيار أخنا كي ستي والكي منالوكي سدي تما يوكي سدي تميشني قرشي مي كانو غافة تخنجرو وخاني سنتمو إيجا جل كبرتي لغا نوبر باكسا لغا منخنا لوكي سدي تما غو makina hangamu kanjiru ega makina galbaci abba goma jaha abba goma jaha torbanu barbaciza ega makina toko karshi kumalama dibasaddeti gurgura majira aka yero amma kanati ega akana no kenate chuda makina torba karshi kumalama dibasaddeti karshi kuma 19000 dibajaha ega kan daga qofate chuda itansi ammo ashawada ashawan makina galbaci abba goma jaha lamanu barbacisa ega inni lama qarshi inni tokko qarshi kuma sadif dibalama hanga qarshi kuma sadif dibafur dibashanis kanjedun jira ani biddu magalesan qarshi kuma sadif dibalaman herrene qarshii kuma sadii dhibba lama makiinaa lamaan qarshii kuma jahaaf dhibba afuri itti aansee simmintoo nu barbaachisa. Simmintoon yeroo ammaa akka malee qaala'ee jira. Egaa simmintoon matoon tokko yookiin kuntaalli tokko jechuudha kiiloogiraamiin 100 jechuun qarshii 1950 gurguramaa jira. Egaa waalikkii mana luukii 80 kan nu ga'u kuntaala 10 nu gaafata. Egaa kuntaalli 10 qarshii 19,000 itti aansee egaa harka ogeessaati. Harki ogeessaa egaa waliigalteedhaan naannoo qarshii 8,000 hanga qarshii 10,000 nu gaafata. Kana waan dabruu miti jechuudha. Egaa daawwattoota kiyya kabajamu jaallatamoo totaaliin egaa odoo bishaaniin hin dabalatin jechuudha. Egaa simmintoon ashawaa walitti makuudhaaf bishaan barbaachisaa. Deebi'ee ammoo bishaanis obaasuun dirqama waan ta'eef egaa baasiin bishaanii akka naannootti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Egaa yeroo baay'ee obaasuun dirqama waan ta'eef egaa kan bishaanii qarshii 2000 hanga 3000 hin dabru jechuudha. Garuu yoo bishaan naannoo keessan jiraate egaa tola argachuu ni dandeessu. Yoo boombaa qabaattanis akkasuma jechuudha. Egaa warri bittan ammoo qarshii 2000 hanga 3000 isin gaafata. Waliigalatti totaaliin naannoo qarshii 1,055 egaa mana waalikkii luukii 85 yookiin 80 haala ajaa'ibaatiin nu hojjechiisuu danda'a jechuudha. Egaa daawwattoota kiyya odeeffannoon egaa waalikii irratti isiniif qopheesse kan guyyaa har'aa kan hanga ammaa daawwattan kana egaa irraa fayyadamteniirtu jedhee yaada kanatti aansee warroonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii keenyaa dhuftan egaa sabiskiraayib godha chaanaalii kanarratti jechuudha. Egaa meeshaalee ijaarsa manaa gatii isaanii waliinii fi mallaqa meeqaan akka mana tokko ijaarrachuu dandeenyu kan isin biraan geenyu waan ta'eef egaa irraa fayyadamtu. Akkasuma egaa finishingii mana keessaa koornisii jibsamii egaa koornisii pilaastikii egaa girgiddaa chaakii qalamii mana keessaaf ala egaa shiboo elektirikaa jechuudha kan mana keessaa. Walumaa galatti meeshaalee manaan ijaaruuf barbaachisu akkasuma ogeessi mana tokko ijaaruu hangam akka fudhatu egaa odeeffannoo dhugaa ta'e qofa egaa kan yeroodhaan wal qabate kan isin biraan geenuuf akka yaada kootti irraa fayyadamtan jedheen yaada. Egaa warroonni gaafii qabdan koomentii irrattis barreessa. Deebi'ee ammoo egaa linkii waasaappii koomentii irra isin kaa'uun na quunnamuu dandeettu. Egaa maasalaama.